Harka fuunee akkam jirtuu kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya guyyaa har'aan tana baajaajii yookaan konkolaataa ishee xiqqoo taate haala ajaa'ibaatiin tan qophoofte kan gommaa afur qabdu qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Itoophiyaa keessatti eessatti akka argattanii fi gatii meeqaan yeroo ammaa kana akka gurguramtu qabadhee waan isiniif dhiyaadhee jiruuf viidiyoo kana hamma dhumatti daawwadhaa. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaa dhuftan immoo sabiskiraayib gochuudhaan chaanaalii kana jajjabeessaa isiniin jedha. Akkasumas namoonni yeroo ammaa kana viidiyoo kana ilaalaa jirtan hundumti keessanuu kan sabiskiraayib gootanis kan hin goones viidiyoo kana laayik gochuudhaan namoota baay'ee bira akka geessu nu taasisaa isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo ammaa kana biyya keessatti tajaajila taaksiidhaaf magaalaa baay'ee keessatti namoonni hedduun kan itti gargaaramaa jiran baajaajii goommaa afur qabdu yookaan ammoo konkolaataa ishee xiqqoo bifa baajaajiitiin qophoofte tana namoonni baay'een yeroo ammaa kana itti fayyadamaa jiru jechuudha. Hanga namoota jahatti baachuu dandeetti baajaajiin isheen xiqqoon tun tan gommaa afur qabdu akkuma viidiyoo irratti argaa jirtan kan halluu babbareedoodhaan miidhagdee kan dhiyaatte jechuudha. Nama jaha kan qabattuudha. Boba'aa liitira tokkoon hanga kiiloomeetira 35 kan deemtu. Waaw! Ajaa'iba kun baay'ee ajaa'ibaadha. Maliifi boba'aan yeroo ammaa kana gatiin isaa doolaarri waan ol ka'aa deemuuf gatiin boba'aallee baay'ee eda'aa jira. Liitira tokko boba'aan yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti qarshii 36 gurguramaa jira. Kanaaf boba'aa liitira tokkoon hanga kiiloomeetira 35 deemti jechuudha baajaajiin tuni. Akkasumas nama jaha kan qabattu yommuu ta'u tajaajila garaagaraatiif oolfachuu dandeettu yeroo baajaajii yookaan konkolaataa ishee xiqqoo gommaa afur qabdu kana bitattan gatii madaalawaadhaan kan dhiyaatte jechuudha. Boba'aa liitira tokkoon kiiloomeetira 35 erga deemte immoo akkasumas qilleensas kan hin faalle aarri boba'aa ishee keessaa bahu qilleensa kan hin faalle faalama qilleensaallee kan hir'istudha baajaajiin yookaan konkolaataan gommaa afur qabdu tun. Akkasumas iddoo paarkingiidhaaf itti fayyadamtu baay'ee xiqqoodha. Akka konkolaataa yookaan taaksii kaawwanii bakka guddaa kan hin qabanne iddoo paarkingii baay'ee xiqqoo ta'e kan qabattu namoonni mana kireeffattanii jiraattanis bakka jiraattanis gibbii keessa jiraattanis dhaabuudhaaf baay'ee haala mijooftuudhaan kan qophoofte jechuudha. Motora ammayyaa ta'e qabdi baay'ee istaandaardii kan qabu jechuudha. Sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 70 kan deemtudha. Baay'ee nama ajaa'iba kun sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 70 kana jechuun boba'aa liitira 2 qofaan kiiloomeetira 70 kan deemtu jechuudha konkolaataan gommaa afur qabdu isheen xiqqoon bifa baajaajiitiin qophoofte tun jechuudha. Waan baay'eedhaaf fayyadamuu dandeessu barattootas deddeebisuudhaan mana barnootaa yeroo ammaa kana tajaajilli taaksii namoonni baay'een koontiraata qabatanii fayyadamu barattoota qofaa deddeebisuudhaan barattoota oolmaa daa'immanii baratan bifa koontiraataan deddeebisuudhaan galii hedduu irraa argachuu dandeettan yeroo baajaajii kana bittanii itti fayyadamtan jechuudha. Biyya keessatti yeroo ammaa kana impoorti kan godhaa jiru horaa tireediing jedhama. Horaa tireediing magaalota baay'eetti argama. Magaalaa Adaamaa, Shashamannee, Finfinnee fi magaalota gurguddoo Dardaawaa keessatti kan argamudha. Tanaan dura baajaajiin gommaa afur qabdu tun qarshii 300,000-180,000 bitamaa kan turtedha. Yeroo ammaa kana garuu dhaabbanni horaa tireediing jedhamu kun immoo baay'ee isaa baajaajii kana fidaa hin jiru. Yeroodhaaf waan dhaabee fakkaata. Maaliif? Tajaajila sharafaa irraan kan ka'e sharafni baay'ee ol ka'uu irraan kan ka'e baajaajiin kun gatiin isaa yeroo ammaa kana baay'ee waan jijjiiramaa jiruuf gatiin amma ani isinitti himaa jiru kun ji'oota muraasa dura kan turedha. Qarshii 300,000-180,000 ture. Baajaajiin miila 3 immoo naannoo qarshii 200,000-250,000 gurguramaa jira jechuudha.
kana ichun garagaruma tiqo kan qabuda garu faida dafi bayina nama qabatu urretun dofde bajajin kun emmo faida heddu qaba kan mile sadira yechuda akka makina konkolata manat tile fayeda mudande su yechuda aftajaji le bayeda isini kenna kara era le demu dande su malife motorisa baye amma yawan taif kan hin o ine yechuda kan baye akka bajaji kawaniti o an midamu kan hin dande nyeda akasumas bubale kusachu dandesu gati madalawadan argattu bajaji kana yokin konkolata ishe goma afur qabdu kana argatu daf jelqa bagalmau qabdu dabata hora trading jedum kana tidem tani galmau qabdu dabare dan namadu fajechuda galmau daf wonti nama barbachi sumu konkolata tana bitachu daf capital meqa akakabdan bank statement fiddani jechuda statement banki kesa gati bajaji kana aftau yero amma kanatti accounti kesan rajiratu qabajechura yero accounti kesan rajirate bank statement kana banki ittifayedam kan kamera yufutani demtani kan mataba banki ufarra qabujechura qarshi total balance isin qabdan kan agarsisu qabattani demtani dabata hora trading jedum kanatti etti agarsiftani galmoftani jechura erga galmoftani boda bajajin yoken konkolatan goma afur qabdutu namo jia tokko boda isini dufu danda jechura dabaredan isini dufa akasumas bajaji thana namunni bra kan fudani rapsani leni jiru isana mo mal godu gati baye isini tolkasu dando jechura dabanne bra le kan akasuma fiduni jira garu gati nisani kan hora trading di esura baye kan olkair agara garu maqarshi gara kuma torbata masadde tamalle qabatu danda jechura fakkenyu mo fudanne bajaji goma sadi qabdu dabanne hora trading jedamu nanno qarshi kuma dibbala mafi kuma soddoma akasin diesa dabanne bra ammo nanno qarshi kuma dibbala mafi kuma shantaman kan gurguru jechuda kun mal jechuda jigiddu isanitti tokko rafude warabsuf gatin isani baye kan olka wantef directly isin kan rafudachu qabdan dabata fichisisa bajaji fi yokanamo bajaji goma afur qabdutana direct kan bi alati garabi yake satti kan galchu dabata hora trading jedamu kanatti bank statement kesan bankira fudattani dabata kanatti rogal moftani jettani boda akata dabare kesanin bajaji tana argachu dandesu jechuda egan kabajamtota dawattota kenya akopi kwara kan akajalatan baye abdi qaba kanafo channeli kana subscribe gochu hinda katena akasumas video kana like fi share gochu dan namota heddu bra akagau tasisu dandesu jechuda gatin bajaji goma afur qabu kanana masini yese kun kan jio ta murasa darbe wandef denya kana tiro fichisisu jalqaban gati harawa abdi tay qabade wanisini yaduf yero brati video brati na ega sinin jeda turti hanga amma tinawjin tasiftanif baye galatoma horabula debana.